Bishaan qulqulluun saamsamee gurguramu yookaan haayilaandii jennee gabaarraa binnee itti fayyadamnu halluun cuqqaallii isaa yookaan water cup coloriin sababa halluun isaa cuquliisa ta'eef namni baay'een hin beeku. Biyyoottan alaa yoo kan fudhannu taate garuu halluuwwan cuftootii fi qabannaan isaanii cuquliisa, gurraacha, adii fi magariisa ta'uu danda'u. Kun hunduu hiikkaa mataa mataa isaa qaba. Cuftuun haayilaandii magariisa yoo ta'e keemikaalli bishaan mi'eessu xiqqoo itti godhamee jira jechuudha. Gurraacha yoo ta'e bishaanichi alkoolii of keessaa qaba. Adii taanaan immoo bishaanichi process godhamee jira. Cuquliisni biyya keenyatti baay'inaan argamu kun immoo bishaan uumamaa sirriitti qulqullaa'ee ashagameedha. Lammaffaan immoo toothpaste color yookaan immoo saabuna ilkee qulqulleessu garjallaan isaa halluuwwan garaagaraa qaba. Halluuwwan kunniinis gurraacha, magariisa, diimaa fi cuquliisa. Gurraacha taanaan saamunaan keemikaala qofa fayyadamuun hojjetame. Magariisa taanaan guutumaa guututti saamunaan wantoota uumamaa qofa irraa hojjetame. Diimaan immoo keemikaalota hedduu fi wantoota uumamaa muraasa itti dabalamuudhaan hojjetame. Cuquliisni immoo dawaalee gaggaarii ta'an itti uumamni dabalamee hojjetame. Sadaffaan immoo soda can kan jedhamu yoo ta'u, dhugaatiiwwan lallaafaa almuuniyeemiin saamsaman gubbaatti ittiin banuuf kan ittiin gargaaramnudha. Faayidaa soda can lammaffaa namoonni baay'een beekuu baatanillee, tuubboo strawon jedhamu itti keenyee garagalchine iddoo quba itti keenya yoo baafnu kallattii isaa nuuf sirreessee akka hin sochoonetti ittiin dhuguufi. Afraffaan immoo lash tag kan jedhamuu fi borsaawwan brandii hedduu irratti kan argamudha. Kanas namoonni hedduun qilleensa galchuu fi akka waan miidhaginaaf itti hojjetameetti se'u. Faayidaan isaa garuu namni tokko lafa ol ka'aa gaaraarra daawwannaaf yoo kan deemu ta'e, wantoota awwaara qaban borsaa keessa kaa'achuun hin taane haadaan asirratti hiixee akka ittiin fayyadamtuufi. Har'aaf xumure. Boruu viidiyoo biraa qabadeen isinii gad dhufaan, hangasitti channelii subscribe godhuu, viidiyoo like godhuun dagatinaa isin jecha, horaa bulaa.